eenyuun Nuuf barreesse gooftaa Yesuus Kiristoosiin ilaallee deemuu akka dandeenyutti macaafni qulqulluun amma nu gorsa. Dhiisaa gab jedhaa ani darbee itti isiniif nan lolaa jedha. Kanaaf jireenya har'aa borii wallaansoo nuuf qabu dhiisnee jireenya isa nuuf ta'e gooftaa Yesuus Kiristoosiin ilaaluu qabna. Dhiisii gab jedhi tasgabbaa'ee ofitti deebi'ii Afuura kee dhaggeeffadhu sagalee Waaqayyoo dubbisii gooftaa Yesuus Kiristoosiin isa amantii keenya nuuf xumuru isa nu jabeessuu danda'u isa nu jireenya nuuf kennu ilaaluun nurra jiraata ilaaluun sirra jiraata jechuudha. Ifni kee gooftaa Yesuusidha. Isa ilaali fuulli kee ni faati. Yoo yaashama akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoowwan haa isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kanaa bana gochuu hin dagatinaa.